Baasaboora baafatuu barbaada. Yoo mattaawaqaa sanuun qabaatin maqaa kee yoo himte kan yeroo san ittiin baafatte yoo sii baya. Mattaawaqaa malee. Maqaa kiyyaa mattaawaqaa maqaa kiyyaan beekaa ka duraan biyyaa dhufe mattaawaqaa deebi'ee yoo haaraya baafadhe hoo? Hin ta'u, hin ta'u. Hin ta'u. Ati maqaan kee hanga abbaa sadii, bakki itti dhalattee fi godina keetii fi yoo ergite sii baya laatuun. Hayyee, kalaas rakkoon Wanni qabu. gubaaf Yaani hin qabu dhugumaan maa gootaa seera baaf. wanni nama shakkisiisu takka. Eh? Su'ila kee tayaa fi kee ta'uu dhabuu suuraa yeroo san ittiin kaateen beeytameeti. Suuraa biyyatti kaate. Hin jiru. Ati suuraa kee Hin jiru beeyteeti. amma. Yoo an sii erge, fakkeenya maqaa kee naa himtee yoo an suuraa kee sii erge. Suuraa kiyya ofin beekee. Lakkoofsi baasaboora keetii. Hin beekee. Eh. Hin beekee. Biyya kana yoo dhufaniin diimatanii biyyatti gurraacha, namni gurraattidhaati mucattii takka ergeefi suuraan isii ka biyyaa gurraatti asitti hin diimatte. Kiyyaa miti jettee na diddee, booda warra gaafattee warri keetuma jedheen. Hin beeka, namni of wallaale hin jiru. Garuu wanni kun dhugumaa mii? Wallaahi namni wallaale baay'ee jira. Maal taate, ani ofii kiyyaa beekaa. Naa baasii naan jettee baasii booda kiyyaa mii naan jette. Maatiitti ergitee booda maatiin beeke. Amir, Amir. Anuu baasee kiyyaa miti jedhee didee ofirraa deebise. Wallahi. Garuu Amir. Anuu na baasaa jedhe, na baasan jedhe. Natti ergan suuraa. Lakkisu anaa miti jedhee wallahi. Hatta uffatuma gaafa sanii wallahi. Akki ani gaafsan jiru. Akkamii nama qabrii cabsee bee. Lakkisu anaa miti. Kijibda jedhee ofirraan dudu seetaa. Elaa anaa tumaadhaan. Barbaadu jedhee anaa miti. Seeta keetumaa miiree. Xiqqishuu isii ilkaanuma sana qofaan of beeku, funyaanumaa fi ilkaan yoo ta'e malee warri biraa anaa miti. Namni akkamitti of wallaala, soba guddaa. Wallaahi. Wallaahi namni of wallaala, wallaahi namni hin beeku. Namni ammallee yeroo san namni xiqqishu, amma namni yoo as dhufe ni furdata. Fuula kana faa dubartii namni nama wallahi na diddee booda warri isaanii Keessattuu beekin amma namni bakka. amata 15 irraa wanti 15 fi hanga 18 kanaa of wallaala. Wallaahi yeroo sanitti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sirri tofalta. وعليكم السلام. Warra beekee jirra, maatii isiitti irra beeka. Maatiin hin beekaa, maatiin dhugaadha, maatiin ofii waliin faateen asitti ruuta nyaattee mikiyaanyi diimessee of wallaalte beekta. Maal taate, anaamii jettee bara anaamii jettee lolte, abbootuun ana jette na gana kunoo an diimtu. Waa biyyatti gurraatti dhaan. Jara dhugaa qabdi, rakkoon qabu. Inshallah, wallah rabbi haa laaffisu. Garuu dhugumaa miree wanni kun? Dhuguma akkam dhugaa jechuun. Wallahi namni amma jechuun wanni kun qo'is jalaa fixadhaa maammaa tiyya. Kalas, inshallah, wallahi bareeda. Kun soba jedha beektaa? Kanumaa asirraa adda baafatuufi wallahi. Akka bar namni hunduu miidiyaa, namni hunduu akkasuma jedha. Ani bariidha, suuraa kee yoo ati beekte kama suuraa keetii sii fida. Kooppii kamatti suuraa biyyatti ittiin kaate baasabooruma san sii fida. Yoo keen ta'in hin fudhatin, birri hin kafalin, wanni itti kafaltu jiru yoo keen ta'in. Ayyaa, inshallah, halaas ishii galatoomii keessan si dubbisa, kalaas ishii. Okay, yeah. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Keessaa yoo isin dubbisan nama jalaa Bariyoona assalaamu alaikum jettanii annama assalaamu alaikum jedhu qofa deebii gaan deebisuuf waan dhufteef san dubbadhu, waan akkana barbaada, akkana barbaada jedha, isin warri salaam jetta. Namni gariin assalaamu alaikum, akkam nagaa jetta. Maal jettee barreessite? Bakka hadiisa asirratti dhaabbatu wayii akkas taanaan nama salaamata namaa deebise, gaafii namaallee namaa deebise jechuu barbaadee jira. Laala, waan dhuftaniif na gaafadhaa. Namni salaama gaafatu namni dhibba. Eshi, waan iqaamaa wayii si gaafadhaneeti. Iqaamaan kuriziniyaayii ta'e inni deebi'a? Hin deebi'u. Wallaahi. Garuu kuriziniyaayii inni kara mootummaatiin sun ta'e waan dhoo isaan dalagame yaani inni kaafamuu danda'a ni irra maallaqa. Asuma keessa jira bar osoma. Wallahi Allahu alam, yoo namni biraa kan kaasu malee eegam biyya kana keessa baatii jedhan yoo kure naayiidhaan akkamitti deebi'an deemu. Dhoo isaan dalagame maallaqaan bar mootummaa akka mootummaan beekutti osoo hin taane. Ni beekaa, ndoo isaan waan deebisan malee ni ulfaata. Okay. Ni ulfaata saa? Hagam dura dabalagame? Ballagaaf niyaayin tokkomaa? Dabalagame hagam ture? Mumkin. Laa, baruddumaa kuruinaayisidhaan hagam turte? Walaa maybe waggama takka na fakkaate. Waggama waggaa. Qooyimee Su'uudii ni deebi'a jedhaa jira, qooyi ni galcha. Qooyi namni beeku hin jira. Namni walirraa haaraa ishii bara. Qooyi. Su'uud kootu si galchaame? Qooyi nama argee nama dalagu. Su'uud kootu seeni. Seenee jira. Bar namni walirraa haaraa ishii jira. Namni waan kana foormishii hin beeku. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kuruinahayi jedhaani baatii meeqa? Waggaadha amma natti fakkaate, wallaahi waggaadha. Hin jiran jira, sagaleen kan jira. Hawwii, dubbadhu. Hin dhaga'amu sagaleen kiyya. Maalidha? Amma waggaan guute natti fakkaatee jira yoo dogoggoruu baadhe. Waggaadhaa? Dhaga'ii banee akkasumaan sa'a. Aman namaa tokko ka kuruinahayi dhaame. Amir. Sagaleen kenna gama dubbatu. Su'uudiin gaafataa jira Su'uudiin. Su'uud, dubbadhu mee. Sagaleen kiyya hin jira, sagalee kiyya dhagaa hin jirtaniif. Sagaleen kiyya ni jira, hin dhaga'ama isinitti. Mee tap tap godhaa akka share godhaa nama. Maayii dhaga'ama, Suudin dhaga'ama sagaleen kee. Shabakaan kiyya moo kan Kuruj Su'uudi? nihaayii ta'e deebi'uu hin danda'ama. Yoo as keessaan bahin deebi'uun hin danda'ama. Kuruj nihaayiin uf duuban deebi'aa hin jiraata iqaamichi sun. No, ani as keessuma jira, garuu osuma ani as keessa jiru akka waan ani as keessaa bahetti Saawudii natti dhaame kun. dhahame bahita. Lafa share godhaa mee Maal tap tap ta'aa godhaa. jaa abshiriin kiyya. Osoo ati as keessaan bahin bahe jedhee Su'uud, hin dubbadhu mee sagalee. Dubbataa jira, sitti hin dhagamu yoo ta'e malee. Ni dhaga'ama. Amiiritti dhagamaa hin jiru waan ta'eef. Iqaamaan kuruj nihaayii ta'e os keessaa osoo hin bahin hin deebi'a iqaamaan. Deebifnellee beeyna kanama. Okay, amma maallaqaan akkas dalagame beektee, wanni kun maallaqaan dalagame beektaa? Yaani abbichuma Nihaayis akkas akka godhe deebisuu san danda'u deebisuu danda'amoo? Abbaa kafiilatu deebisuu danda'a. Kafiilatu deebisuu danda'a. Ati amma waggaa tokko jettaa mi, ati qixaatii qabdaa yoo as keessaa kan bahin. Qixaatii qabda riyaala 1000. Rakkoon qabu, osoo iqaamaan naa deebi'e maaf muskila qixaatiin? Qixaatii kana kafaluun xiqqoo si ta'aabaa hin kafalama, innis garuu namichi deebisuu danda'u abbaa si nihaayii si godhe sani kafilchicha deebisuu.